Akkamina gajirta habibi. Jira jirtu. Baga jiraatte ka habibi hadhaan tana oduu gammachiisa dhageenye jirra. Wantoota kanarra maali daqiiqaa muraasa dura wanti nuti posti gootan gammanne jirra. Baga jiraatte bagatti geette jechuu bilbille maal jette? Maalina jirta geette. Akkam naga jirtu hordoftoota keenya kabajamoo jaallatamu haddaan tana daqiiqa muraasaan booda suuroon gaddeemaa jira. Baay'ee tokko gammadeen ture naasiraanolee gaa'ela ofii akka gaarii jaallatu isinis kan jaallatu. Kan yeroo baay'ee istoorii godhaa turanii istoorii garaagaraa irratti wayita wal gadhiisanii jaalala isaanii baay'ee gammannee ture. Wantoota kanarratti yeroo gabaabaa keessatti suuraan feesbuukii rabattanamu agarree jira. Mee bilbilee dubbisnee jira. Garuma bilbila isaa kallattiin gara naasiriitti dabarraa jenna. Meen wajjin tura akkasiin jedhu ani akkasii wajjin tura biikoomeediiti. Warroonni naaffaa hin qabne gammachuu qabdan hadha viidiyoo kanarratti laayikiin 17 kan 10,000 argama jedhee yaada. Gaa'ela kun abdii baay'ee tokko gammadeera. Wantoota asuu fi wantoota dhiisu wallaalee jira. Hiriyyaa ofiitiif gammaduun nama ofiitiif gammaduun baay'ee tokko nama gammachiisa. Gara viidiyootti darbaa viidiyoo dhageeffadhaa isin hin jedha. Naasir aanolee wajjin qophii gooneetti isin dabarsaa. Nu wajjin tura. Akkam naga jirta habiibi? Jira jirtu. Baga jiraatte ka habiibi hadhaan tana oduu gammachiisaa dhageenye jirra. Wantoota kanarra maali daqiiqaa muraasa dura wanti nuti posti gootan gammannee jirra. Baga jiraatte bagatti geette jechuu bilbille maal jette? Maalina jirta geette. Liibii miti wallaahi bila liibii irra jira miseen jira asii bilbile. Ennaa ani waan wada gaddaloo gabaadhoo akka jirru waan tasii galee sanumaaf ani hin jarjaraaf malee ani ennaa hinkwaan dasaale. Akka sodaannati illee hin beekame taa'an rakkoo hin qabu akkasii baga gammadde garuu. Warra komitii kana maal saafana jenneeti malee hundaafuu galatoomaa waan gaarii sinii haa gammade. Toltuun sinii haa gammadde dha maatis gammadde ati akka waan nu gammanneeti jechuudha. Yeroo dheeraa istoorii garaagaraa irratti yeroo arginu yoom laata dha turre hadha ammoo erreef waanicha. Garaan qophii sinaasee fedhii warreenlee. Maali Arsenaaliin waa goolii waa saana maachaa nyaannu malee. Nyaanne jirra ajaa'iba nyaanne. Nu boonsitee boogaa yeroo duraatiif immoo seenaan ajaa'iba aktiivistoonni yoo dammaraman arguu kootti na ajaa'ibsiise immoo maal jettati? Yeroo ani barbaaseenne lafiinis. Ennaa bannaati akkasii beektaa inshaallah. Ennaa rikoordi godhaan jiraayyu? Jabaa dhala kun laali wanni jettoo jiraatte viidiyoo reekshiin dhala guddaa waan. Mergaata. Abbaate wanni daqiiqaa muraasa booda poosti goote koo fiviin waan san malee mana bakka dee jedhee baraanu waan mareef banee ilaalaara. Shaashaa godhani ka baate yookaan garuu maga gammadde kanaaf. Komiti qabdaa? Astaayitiin qabdaa jedha. Astaayitiin gammadeetiin bara danda'u waan dubbadhu wallaalee ta'an kun afaan walleedhu jira beetaa masii madarki gadhiise bara. Yaa. Waan gaarii si agammadde kaa kan kelli kaa bara kitti ol darbi kaa kitti ture. Amma anabichaa taftee bara amma sana anabichaa taftee anillee bakka amma xiiqii keessa seeneera. Yeroo gabaabaatti anis aktiivistii malee hin danda'amne bakka. Eenyuteenu gadi. Alaa kun laalee natti tolee jira maali jennaan maaliif natti tolee beektaa naasir kennaa sabboontu mucattiisa sabboontu.
ati sabboon ara isi sabboon tu sabboon ni lamaan immoo yoo waliin deemtan jajjaboon ni kunniin bakka baay'ee tokko namatti tolaa beektaa nama gammachiisaa enna baga gammaddan irra deebiin hadha baga gammaddan maan finna horaa bulaa tulluu ta'a mul'adhaa haamtuu si nan arginii si nan jedhama. Afshiraayyee kanaa sirrii kenna galatoomi inshaallaa wala garraa yeroo biraa jabaadha. Nuuli yaada kennaa jirti. Egaa dachaanii jirra hordoftoota keenya kabajamoof jaalatamoo. Egaa dachaanii jirra akkana kaa dura warri photoshoppii jettan photoshoppii miti dhugaadha. Isas dubbisnee jira akkuma wajjin turtii goone kana jechuudha. Baay'ee namatti tola gammannee fi jira horaa bulaa dagaagaa jennaan innis koometti jennaddu waayee fi milaamin akkas godhaas ni jedhaan akkasii wajjin turamdi koometti. Maa isin jaaladha galatooma.